waaqayyooti hundumtuu yaabarru soorata lubbuuti kitaaba gaarummaa hundumtuu dubbisa deemsa keenya hunda isaan nuuf eebbisa galaan lubbuu keenya daandii waaqayyooti hundumtuu yaabarru soorata lubbuuti kitaaba gaarummaa hundumtuu dubbisa deemsa keenya hunda isaan nuuf eebbisa. Kitaaba jireenya daangaa lubbuu keenya nutis ni dubbisna akka abbootii keenya sagalee keetiin daandii kee hubannoo jecha keenya fayyina arganne galaan lubbuu keenya daandii waaqayyooti yaabarru soorata lubbuuti kitaaba gaarummaa hundumtuu dubbisa deemsa keenya hunda isaan nuuf eebbisa. Kitaabni qulqulluun nuuf lallabameera meeqatu hubate nutti himameera qabbaannee ibiddi nuuf fuuldura jira addaan yaabafannu cubbuudhaan badurra galaan lubbuu keenya daandii waaqayyooti yaabarru soorata lubbuuti kitaaba gaarummaa hundumtuu dubbisa deemsa keenya hunda isaan nuuf eebbisa. Har'a boru jenna daandii keerraa gorree lakkii yaadeebinu mootummaa kee barree gorsa keetiin deemuun hundee jireenyaati kitaabni qulqulluun daandii fayyinaati galaan lubbuu keenya daandii waaqayyooti yaabarru soorata lubbuuti kitaaba gaarummaa hundumtuu dubbisa deemsa keenya hunda isaan nuuf eebbisa. gaafaannee habarru daandii waaqayyooti nu gorsa kitaabni mana isaa keessatti wangeela dubbisa ragaa lubbuu keenya daandii waaqayyootiin bakka yaanne geenya galaan lubbuu keenya daandii waaqayyooti yaabarru soorata lubbuuti kitaaba gaarummaa hundumtuu dubbisa deemsa keenya hunda isaan nuuf eebbisa galaan lubbuu keenya daandii waaqayyooti hundumtuu yaabarru soorata lubbuuti kitaaba gaarummaa hundumtuu dubbisa deemsa keenya hunda isaan nuuf eebbisa.